Karaan mana keessanii eessa? Karaa mana keessanii maaliin godhan? Maali? Maali? Gaariidha inni fidanii abbaa fa'aa. Nana ila. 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 Ilma koo, leenca koo, leenca malee, tokkicha koo, Amma maali? Leenca malee. Isuma durba sodaattu kana malee. Leenca, leenca durba sodaattu. Amma ni maalin godhaa durba maal laa gooti? Hin ta'u maalin godhaa isa? Leenca koo si jedhee mucaa sii godhatti. Ammatuutti siiqxe, ammatuutti siiqxe. Anaanuu na irraanfatte. Amma isaa maalin godhamanii durba hin taatu kaayyoon qaban immoo kaayyoo koorraa immoo teellaatti na deebifti. Ani amma isin gargaaruudha baradhee ergan xumuree isiniif dhaabadheen inni ta'a kaayyoo koo na jalaa balleetti dhiisaa durbi. Kunoo nun gargaarii, nun gargaarii hin barbaadu. Of dandeenyu. Abbaan kee kunoo lafa isa maal fakkaatu nu qotaa jira hin barbaadu. Dhaabbattee hafuufeen. Siree irratti guddatte irratti dulloomte irratti duuta. Ilaa nuni ijoollee kee arguu barbaanna. Akkoo akaakayyuu ta'uu barbaanna. Foodhi yoo fuuta ta'e. Gurbaa nuni cidha meeqa nyaanne ollarra deemne. Anis akkuma namaa akkuma ollaa cidha cidheessuu nan barbaada. Ilma koo fuusisuu hin barbaada. Maaliti? Amma dhugaa isaas nitti moo? Nan sodaadhaan yeroo durbi na ilaaltu yoo nanni koo na hollata. Maal hollatta? Maal hollatta? Durbi maal qabdi? Bineensa? Kanumaan ija jabaadhee haasawame isinitti malee durbatti isa amma maalin jedhan maal yeroo isheen dhuftummaan maal eessan bulamoodha maal hin ta'u amma hin ta'u. Nan sodaadhaan. Eessan bulamman yeroo isheen dhuftu eessan bulamman amma hin ta'u dhiisa nan sodaadhaan. Ofuma ammoo gaariin ta'u isa natti gadditu yeroo isheen dhuftus. Maal sodaattaa? Dhiira miti ati. Amalaa sitti dheekkamsuu sitti maal si godhu ani? Maal godhetta ree amma maal godhamman hin ta'u dhiisa. Sitti sitti ela ela sitti sitti abbaan kee si ajjeesa. Abbaan kee immoo si ajjeesa mucaan. Maal amma maaliif na ajjeesa? Dhagee dhagee abbaan kee intala warra dabalaa si fiduu deemeera. Seeraan immoo haasofsiisi. Ilaa isa gaafa ati dhalattu qawwee waaqatti rukkute adda kee irratti immoo rukkuta abbaan kee. Sitti sitti mee. Na rukutuu isaanii wayyan durbaa wajjin taa'u ribee itoo abbaa amtii na ajjeesee inni imti na awwaallatee wayyan yoo dhiisaa amma. Wanti itti hin taatu. Amma nama baay'een argaa hin taatu jedhanii haasa'u. Eenyumatti baatee eenyumatti baatee abbaan kee hoose ilaa iji isaa barbaada kana fakkaata eenyumatti baatee sodaattu taatee ati. Maas godhu ani. Ani yooftiin bahee dhuguma amma beeku Maali? abbaa itti bahe. Garuu hin ta'u dhiisaa. Amma maalin godha ree ituun hin sodaadhu ta'e isin didaanii keessa waan biraa isin didee beekaan yeroo abbaan qonnaa qoti naan jedhu nan qota yeroo naramaa arami naan jedhu nan arama yeroo itti ergaan ergitu didee beekaan karaa shamarranii mee natti hin dhufinaame ani isin jalaa miidhamuun kositti tolaati hin dhiisa amma maal gootaa dhiisa. Akka gootu nuun qotiin nuun aramiinis fuudhii murtaa'e obboleessa kee xiqqaan argine ati. Kunoo mandara keessa. Laphee isaan si keessa kaa'ee kunoo shamarroota tarree gashee. Xiqqaan jedhu. Ni bareedduu ishee magaala diimtuu. Ila ila akkasaas baay'ee sin jennee leenca ko. Anis akkasaa baay'ee sin jennee garuu tokkooma ishee. Adaraa tokkooma ishee mee. Manni abaarsa qabaanni anamma yeroo inni shamarran baay'isee karaan irra deemu abaarsa qabaa hin jedhama nama baay'eetu iyyuu akkasitti hin jedhama abaarsa qabu inni abbeen keessan abaareera naan jedhee na gaafatu qofatti qabu gaariin ta'u manni waan akkasii akkan kashalabbeetu barbaaddu isinii waan akkasii nan soraadha durba. Ati naman taatu. Ati naman taatu gooftaa koo. Seenaa olum olum. Giiftii koo. Kottu eenyu as taa'u. As taa'u. Eeyyee. Iji koo abadu. Utoo haadha ishee argitee maal jedha? Yaa abbaanoo abbaanoo dhaabbitolee haasoftu. Achitti Dhala haase haase. Sooretti. Sooretti. Taphadhu dhala ko. Taphadhu. Hammadhu. Jedha harka kee. Harka kee irra. Hammadhu. Wayyaa. Harkum kee haa kutu. Hammadhu. Si waraanti. Harka kee haa. Inni kun harka kee sirraa haamu. Kun irra. Dhugumatti baheen jedha. Jedhi. Hammadhu. Qanqaalame ati. Akkatti hammadhu. Jedhi. Ah. Mormi kee haa qanqaalamu ammallee haa qanqaalamu. Soorattii ko. Mee taphadhaa gaa nu tolseennee waa isinii qopheessina. Taphadhaa. Amma na dhiiftaneera ture. Abba. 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 Hin deeman. Abba. Isaan deemanii. Akkuma kee anis akkuma kee akkuma kee. Tamitti na ilaalte. Sila akkas turre mati. Maatii biratti inni maatii biratti. Asabaloo. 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 Karaa mana baagadaa eessa? Karaa mana keessanii eessa? Karaa mana keessanii maaliin godhan? Jaarsoo harka qabee fidee dhufe. Kunoo deebi na biratti. Amma callisaa wayiin turre. Ahaa maatiitti kan biraa shamarran akka keessanitti kan biraa amala biraa maatiitti immoo agarsiiftu amala gaarii immoo agarsiiftu akka kanaa uwwisaa malee harka ishee qabanii fidanii manatti kunoo amma baasii maleensiin kunoo qab na bira. Bareedduu akka keetti bareedduu akka keetti maal fakkaata dibataa kanatti akka kanatti bareedne isinitti baanaa nu jaalatu. Jaalala agarsiisuun ijoollee durbaatti shamarranitti jaalala agarsiisuu qabna. Dhabnee miti. Maatiitti agarsiisuurra dhossinee isinitti agarsiisuun immoo gaarii nu tuffattu sababa ta'eef. Akkamitti ilaala? Sitti hin tolle? Filannoo beeka beeku. Bareedduu harka qabee fidee dhufe anaaf kan taatu beeka. Siraatiin akka mana keetiitti ilaalan akka manaatti. Wallaalaa taanee miti. Maal sii taphadhu maal akkan sii taphadhu barbaadamu? Waan sitti tole. Waan si Akkam kabajina ilaalte? Kottu raajii ilma keetii ilaali. Akkam kabajina ilaalte? Keessin taphachiisa bareedu. Kee. Soraati maal naan jette marme ammeen kun maa? Isaa kun obboleessa keessi caala qoxisuu kennaan jette. Maalitti beekti silaa mana joobirrii oolu lukkuun? Nan beektu naan akkan meeqaan ishee harka lamaan obboleessa kootti naannoo hin beektu ishee. Lama. Kana bareeddu. Maali? Maali? Gaariidha inni fidanii abbaa fa'aa. Nana ila. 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 Hin sodaatin akka mana keetiitti ilaali. An gammadeera. Galgala gaarii dabarsa. Yeroo gaarii. Anaan argachuu keetti immoo hin boonte. Taayi noori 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 naa qaffan. Baay'ee si jaalladha. Na sodaatina. Kunoo laasiin hin ta'a. Kan koo miti kun. Kun ilma koo miti. Kee miti naan jedhi yaa Waaqa. Kee miti naan jedhi, kee miti naan jedhi, kee miti naan jedhi. Isumatti dhaltee kun. Ilmuun keetii kun. Eh? Maalan jedhan? Mucaa namaatiin maalan jedhan? Abbaan ishee yoo dhagaye maal naan jedha? Eh? Nan du'e kaa. Nan bade kaa. Nan bade kaa. Eh? Amma golloddaa'een taa'u walitti hidhame. Inni akkasitti adoodee taa'u sun akkamitti akkatti diriira? Maaltu facaase wal keessa? Eh? Maaltu urgufee jedha? Maaltu urgufee jedha? Waan inni godhatu argitee taa'amu? Akka inni ta'u argitee? Eessa oolaa? Eh? Quba qabdaa iddoon inni? Eh? Maal jedha? Kana maal jedha? Eh? Ollaa kanatti manni sirbaa wayii banameera. Maalan beekaa? Eh? Achi oola kun. Achi oola. Maal mucaa namaa Mucaan ajjeesee itti ba'i. ofii immoo Itti ba'i ajjeesee mucaa namaa. Maal godhaa? Maal godhaa? Jaalala kee naa ibsi. Akkamitti na ilaalte jaalala kee naa ibsi. Anaaf. Abbaa kee gaafadhu. Itti isatti hin ta'e. Gara fuulduraatti hin deemsisai. Silalli akkas hin turre. Amma wayya. Maatii biratti akkas ta'uu wayyaa. Mana keenyatti immoo waan barbaanne ta'uu dandeenya naaf. Maatii bareedaan qabaa. Amala bareedaan qabaa. Narra baata. Hin sodaatin ati. Hin sodaatin. Sodaa nama. Ijoo! Ijoo! Abba. Ilma ko akkami taphachiiftee? Nan sodaadhe. Sodaachaan jira. Nan sodaadhe. Sodaatta. Ni sodaatta. Abba nama sodaachisaa. Sintu na hubachuu dadhabe malee. An sodaa kee har'an arge. Sodaa kee har'an arge. Eh? Durumaa sodaadhe. Fincaan ofirratti buuftaa? Hin gashalabbaa naan jedhe sila. Eh? Intala koo akkamitti argite mee mucaa kana? Dhiifama abbaa. Nuu naan ta'u. Maa? Nuu mana kana keessa olii gad deemee daddarbatama. Kan godhatu iyyuu nama saalfata. Maalin godhe? Maal maal? Abba na siin kaaren. Eenyumaa itti isheen dhiisasin. Maalin godhe ni amma lambee ta'e. Maqaa Egaa kana caalaa tureennaan maatiinis naan lolu galatoomaa abbaa nan gala. Deenu intala koo nagaan gala. Nagaan gala anatu si siddoon taane si fide. Seexana faana anatu walitti si fide. Ay! Maqaa banne. Maalin godhe amma? Anas si dhalchee ofi. Eh? Anumas si dhalchee gudeeduun kootu si dhalcheesi. Ee uree amma beekas. Laali. Nale, natti deebisa. Natti deebisa. Dubbataamsa. Si ajjeesu Akka godhachaa ture. Siniinu. Akka inni minnifkataa ture argite. Eh? Raammoon bishaan keessaa akkana godhatti amma. Qurxummiin akkana hin taatii. Lafee waanuma qabu fakkaatu. Lafee isaa caccabsu. Maali amma? Maalin godhe ni? Yaalisa hin dubbatamu. Mee akkam goggodhachaa turte sila? Kai kai jedhame. Abba maalin godhe ni? Kai nutti agarsiisi. Sila jechaa turte. Maal abba waan jenne? Kai iyyin siin jedhe. Abbaa kee dhagee gurbaa. Jedhe itti fufi. Abba maalin godhe amma dhiisaa haafu. Jedhii suma sila jette jedhii jedhe. Maal godhe yoo hafe wayyuu hin jedhe. Gurbaa. Ila, akkasumatti bahi. Ila akkasumatti hollachaa. Been, been xiqqoo sillaa bahi. Karaan mana abbaa gadaa eessa? Abba abbaa gadaa biratti hin galan. Karaan mana abbaa gadaa eessa? Dhaqeen galmasa jecha. Nan bade. Nan bade. Nan bade. Anoo xinnaan jedha. Anoo xinnaan jedha guddaan caala. Argitanitti akka inni godhatu. Isarraa baratee daa. Akkam jedhee amma? Eh? Akka inni godhatu argitee? Oh. jedhe sila? Jaarsaa of kabajaa. Hin keessan haacaa. Atis moo? Deen. Akkam isa godhe?